Ibrahim Daawit jedhamanii, insha Allah gaa isaan kanaa wajjin turtii gaariin isiniin ja'a. Obboleeyyan kiyya, jarri kun nama akkamii, isaan kun maalii, maal fafakkaatanii waan jiru irratti, insha Allah haateeni bareeddii jennaan isiinuu karaa kanaas deemu jirti jedhan namichi. Akkuma mana hamma cufanitti hin danqaranii jedhanitti, insha Allah akkam akka ta'an, maal akka fafakkaatan, maal akka dudubbatan, insha Allah san waliin itti deemna. Nu wajjin turtii gaariin isiniin ja'a. Mata dureen keenya akkuma dura irratti isinii ibsametti leenjii Ramadaanaa ja'a. Leenjii Ramadaanaaf qophooyte. Ramadaan keessatti maalitti leenjifamuu qabnaa? Maaltu nurraa eegamaa? Ramadaanummaan kunuu maali? Akkam fafakkaataa? Akkamitti isaa wajjin jiraachuu qabna waan jiru dura anis gaa maqaan kiyya ifin irraanfadhe. Dhiiroo, eenyu maqaan kiyya? Maqaan kiyyaas Jamaal Aliyyiitiin jedhama. Maasha Allah, obboleen kiyyaa wajjin gaa turtii gaariin isiniin ja'a. Sagantaan teenya akka itti deemnu kana fakkaata. Ustaaz Heydar, mee sagantaan nuti deemnuuf leenjii Ramadaanaati. Leenjii Ramadaanaa dura asumattuu wanni wali qabamtaniif yaadni keessan, fedhiin teessan, hawwiin teessan maali dura osoo sagantaa teenyatti hin tarkaanfanneen dura? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن، أما بعد، galatoomi. Sagantaan keenya kan nu asitti walitti qabuuf dandeenye ummata keenya, ummata afaan kana dhaggeeffatu, daawwattoota keenya hundaaf waa'ee Ramadaanaa ilaalchisee waan ofii keenya ulamoota irraa dhageenyee barannee jirru kana ummata keenyatti haala gaariidhaaf haala laafaatiin hubachiifnee, ummanni kun Ramadaana kana akkamitti soomee ba'ee, Ramadaana kanarraa akkamitti faayidaa guddaa argatee, Ramadaana kanarraa khayrii guddaa argatee, Ramadaana kanarraa Rabbitti dhiyaatee, akkamitti Ramadaana kana soomana gaarii akka ta'u, akka isaaf ta'u kana waa tokko tokko wal barsiifnee, walirraa hubannee, ofiis fayyadamnee, ummata keenya haala gaariidhaan fayyadamuudhaaf jechuudha, insha Allahu ta'ala, Rabbi nu laaffise. Osoo mata duree keenyatti hin seenneen duratti, mata dureen keenya leenjii Ramadaanaa ja'a. Ramadaanni matummaan isaatu leenjiidha. Inni mataan isaa leenjiidha. Garuu leenjii inni ifii qabu san irratti dabalata leenjii biraa jechuun wanni nuti deemnuu fi akka jaangaa hoggaa maymaayisan gorsi gorsa amalaatu hinjifataa jedhan. Ramadaanni mataan isaatu, amalli isaatu inni nu leenjiidha. Haa ta'u, osoo mata duree keenya sanitti hin tarkaanfanneen duratti yaanni hawaasaaf qabdan, wanni sagantaa tanarratti hirmaattaniif, wanni gargaarsa kana hawaasaaf godhuu barbaaddaniif, yaanni keessan yookaan hadafni keessan, kaayyoon teessan maalii waan jiru? Hadafni keenya waliigalaa nu as istuudiyoo TV Afrikaa irratti argamne, nuyis iddoo adda addaatti dhufne kan nu asitti walitti qabamne, ummanni keenya amantii isaa, diinii isaa akka inni hubannoo guddaa argatee, hubatoo gaarii argatee, hubannoon akka deemu, diinii kana akka aadaa qabachuu qofa osoo hin ta'in, diiniin kun haqiiqaan isaa maali? Diiniin kun maal jedha? Inni ummanni keenya dhiirri, dubartiin, guddaan, xiqqaan waa'ee diinii kana wal hubachiisu, barnoota diinii kana walii dabarsu. Hadafni keenya, sagantaan keenya inni guddaan nama kana diiniin wal barsiisanii irra caala hubannoo isa duraan qabu irra barnoota isa argatee Quraanaaf sunnaa kana jala akka inni butan wal barsiisudha jechuudha. Walumaa gala sagantaan keenya sagantaa leenjiiti. Isaan nayyaan keenya kan isaan dura maal inni hubannoon uummata keenyaa kenninee, wal barsiifnee, wal hubannee, Rabbi immoo insha Allah kanatti irraa jaallatee irraa taqabbalees, Rabbi irraa khayrii guddaa barbaaduuf, insha Allah. Masha Allah, yaadni obboleessi kiyya jee, dhaggeeffattoota keenya, daawwattoota keenya, akkuma dhagayaa jirtanitti sagantaa kanarratti hirmaachuun keenya fuulduratti jijjiiramni tokko hawaasa keenya keessatti argamee, sababa kanaan nuti Rabbi biratti waa kajeellee, hawaasni keenya illeen sadarkaa irra jiran tanarraa sadarkaa irra bareedduutti akkamitti jijjiiramanii yaadajuu yaadni ustaazaa keenyaa kana fakkaata. Mee ati hoo, obboleessa kiyya Ustaaz Muhammad, osoo mata duree keenyatti hin seenneen duratti wanni hadafni ati asitti argamte, kaayyoon ati asitti argamtee ummataaf waa dabarsuu deemtuuf niyyaan ta'e maal fakkaata? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Akkuma obboleeyyan kiyya na dura dubbatanitti, kaayoon nuti bakka tanatti argamneef dura akka beekamutti da'awaan akkaataa hedduutti gaggeeffama. Khutbaadhaan ni gaggeeffama, muhaadaraadhaan ni gaggeeffama, barachuudhaan ni gaggeeffama, matseetii adda addaa yookaan gaazexaa adda addaa irratti Barreessuudhaan ni gaggeeffama. Ammas TV irraanis karaa gartee TV adda addaatiin ni gaggeeffama. Kunis sanirraa lakkaa'ama. TVnis waan yookaan televezyiinni waan da'awaan itti gaggeeffamuun irraa guddaadha. Maaliif addunyaa hundaa dhageeffata. Nama miliyoona meeqaan lakkaa'amuun dhageeffata. Kanaaf jecha nuti wanni bakka tanatti Rabbiin dandeettii isaatiin asitti obboleeyyan keenya waliin nu qabeef akka hawaasa ummata islaamaa bakka jiranitti da'awaan tun geessu namayyuu akka irraa fayyadatu jechuudha wanni bakka tanatti waliin nu qabe. Maasha Allah. Obboleeyyan keenya egaa akkuma dhagayaa jirtanitti yookaan nu daawwachaa jirtanitti, yaanni obboleeyyan keenya sagantaa isaan qabatanii dhufan kanarratti isaanis isinit dabarsuudhaan fuula Rabbii kajeelaa, isinilleen irraa dhageeffattanii, kan beekus ittiin yaadattanii, kan beeynelleen irraa barattanii, fuuldura gorsa babbareedaa irraa fudhattanii, jijjiiramni tokko gama keessaniis akka argamuun insha Allah isaanis kana yaadaniiti. Rabbiin gaa gorsa jijjiirama fidu ka isaanillee sadarkaa duraaf fayyadee, nu hundaa'uu nu fayyadee, isinillee fayyadu Rabbi nu haa godhu jechaa. Obboleeyyan keenya, egaa baatiin nuti keessa jirru baatii Ramadaanaa jedhamti. Baatii iimaanaa yookiin baatii rahmataa, baatii tawbaadhaa, baatii ibaadaadhaa, baatii qur'aanaa, baatii sadaqaadhaa, baatii jaalalaa, baatii keessatti namni rahima maxxanfatu, baatii keessatti yookaan ji'a keessatti namni kheyrii hanga duraanii irra carraaqqatu, namni arjaan hanga durii irra arjoomee, namni salaatu hanga dur daran salaata heddummeessee, ka quraana qara'us akkasitti heddummeessee keessatti qooda guddaa Rabbi irraa kajeelu. Kanaafuu gaa sagantaan teenya wanni isin irraa dubbattu waa'ee Ramadaanaati. Hundi keessan ka baddaa gammoojjii jirtan, ka magaalaa baadiyyaa jirtan, kan xiqqaa, kan guddaa, kan dhiiraa, kan dubartii, hundi keessanuu nu wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Mee gaa waggaa gara sagantaa teenyaa dabarru, obboleessa keenya, ustaaza keenya, mee soomana jechuun hiikkaan isaa maal fakkaata? Bismillah. Osoo waa'een soomana jechuun hiikaa osoo hin galin dura, daawwattoota keenya hundaaf baga Ramadaana waggaa lanaati isiniin ga'e. Soomni keenya sooma gaarii, sooma maqbuula Rabbi nu haa godhu. Sooma ittiin soomnee boru guyyaa qiyaamaa Rabbi biratti ragaa nuuf ta'ee, shafa'aa nuu ta'ee, maqbuula Rabbi nu haa godhu jecha, baga waggaa geessanii, hundi keenya baga waggaa geenye jechuu jalqaba. Gaafichatti yoon deebi'u, sooma jechuun hiika gara lamaan ilaalla. Sooma jennu akka afaanitti, akka afaan Arabaa kanatti sooma jechuun maal jechuudha? Akka immoo shari'aatti sooma jechuun maal jechuudha jechuu gara lamaa ilaalla jechuudha. Gara shari'aatti, gara afaaniitiin lugaa isa jedhamu yoo ilaallu, sooma jechuun waa al-imsaak, waa tokko irraa of qabuuti sooma jedhama. إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. إني نذرت للرحمن صوما yoo jettu of qabu jechuudha, haasaarraa of qabu. Waa tokko irraa, waa tokko yoo of qabdu soomteettaa jetta. Namni tokko ija isaa haraamarraa yoo qabu ija isaa soomane jechuudha. Arraba isaa waa hin taane irraa yoo qabu arrabaan soome jechuudha. Walumaa galatti sooma jechuun imsaakee yoo jedhamu, of qabuu yoo jedhamu afaaniin. Shari'aadhaan immoo soomni nu soomne jechuudha. Kun immoo maal jedhama? Of qabuudha innis. Maal irraa of qabuudha? عن المفطرات. Waan sooma namaa hiiku irraa jechuudha. Fakkeenyaaf nyaata irraa, dhugaatii irraa, jimaa'ii irraa of qabuu. Yoomirraa kaasee? من طلوع الفجر, hanga fajiriin ba'e irraa kaasee jechuudha. Fajiriin lammaffaa ba'ee hanga إلى غروب الشمس, amma aduun ga'ulutti niyyaa ibaadaatiin. Ati of qabdee calliftee zimmeettee osoo hin nyaatee, osoo hin dhugin calliftee taa'u osoo hin ta'in, waan kun ibaadaadha. Rabbitti nu ajaje, arkaana islaamaa keessaa isa guddaa isa tokko. Soomni kun qaqqabeera, soomuu danda'a, dirqama jettee ganama fajirii irraa kaaftee amma halkan aduun galutti waan si faxarsiisu irraa of qabuun kun sooma jedhama jechuudha. Kun shari'aadhaan gabaabumatti kun sooma jedhama. Haa ta'u, sooma kana niyyaadhaa wajjin kan sooma ta'u ta'abbuda jechuudha. Ibaadaa waan ta'eef yoo of qabdu kana maaliif of qabaa jirtaati? Rabbitu yoo of qabi siin jennaan, Rabbitu akka itti ibaadaa godhi siin jennaan, waan of qabaa jirtuu fi nyaatarraa, dhugaatirraa, namni warra qabu warra isaarraa of qabee ganama amma galgalaa turuu kaatiyyuu sooma jedhama jechuudha afaan shari'aadhaan, inshaallah. Maashaallah. Egaa daawwattoota keenya, obboleessi keenya akkuma nabiin keenya عليه الصلاة والسلام yeroo jiini tokko mul'ate "اللهم أهله علينا بالسلامة والإسلام والأمن والإيمان", yaa Rabbii keenya baga baatii tana nu dhalachiifte nagayaan islaamummaa irratti, nagayaan iimaana irratti, akkuma nabiin keenya jee du'aa'ii godhatutti, obboleessi keenya egaa anaa fi isinis hunda keessanuu baga ji'a Ramadaanaatiin isin gaheen isiniin ja'a jees saniin waa'ee soomanni teellee hiikaarraa nu dubbate. Meegaa kanarratti dabalata obboleessa keenya Ustaaz Muhammad. Waan dura hawaasa keenyaan jettus ji'ini jiboo damee hiikaa sooma jechuun. Egaa akkuma obboleeyyan kiyya na dura ibsanitti, daawwattoota TV Afrikaa, ummata Islaamaa hundaan dhaamsiniin an lubbuu tiyyaaf yookaan isiniif walumaanuu dabarsuu, baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin soomana amata kanaatiin nu gaheen ja'a. Kanatti aansee ida'annaaniin an qabu ka obboleessi kiyya dubbate irratti, soomanni akkuma obboleessi kiyya je'etti lugaa afaan Arabaatti if qabu. Akka shari'aatti yoo deebine akkasuma akkuma obboleessi kiyya je'e, laakiin kanarratti ida'annaaniin an qabu soomanni kun akkaataa sadii qoodama darajaan isaa. Tokko soomul cumuum jedhama. Soomul cumuum jechuun maali? Namni garaa isaa yookaan qaama saala isaa fedhii isaa hobbaafachuurraa if qabuudha jedhaniin. Kuni soomul cumuum jedhaniin. Soomul khusuus jechuun ammoo namni tokko kan soomana qabu jechuudha. Qaama isaa, arraba isaa, garaa isaa, miila isaa, ija isaa if qabuudha. Maalirraa? Waan dilitti isa geessurraa if qabu jechuudha. Qaama isaa hundaa'u, ija isaatis, harka isaatis, arraba isaatis, dhagayaa isaatis, harka isaatis hundaa'u waan isa dileessurraa yookaan dilitti isa geessurraa if qabuudha jedhaniin. Kun amma soomul khusuus jedhama. Soomul cumuum jechuun maali? Khusuusul khusuusii jira. Soomu khusuusul khusuusiin kun qalbii isaa jechuudha. Nuti amma fakkiidhaaf qalbii teenya himmaa yookaan hamilee gaxaantuurraa, ilaalcha ammaas Rabbiirraa nama fageessurraa walumaa galatti if qabuudha jedhan jechuudha. Kanaaf jecha Abu Zarri rahimahullah radiyallahu anhu maal jedha? Idaa sumta fatahaffaz mastaxa'ata. Yoggaa soomante hanga dandeessu if qabii. Waan amma dubbanne kana hundarraa'u if qabii jedha jechuudha. Kanaaf jecha soomanni walumaa galatti lugaa afaan Arabaattis yoo fudhanne, akkasuma mallee shar'anitti illee yoo fudhanne akkana fakkaata. رمضان شهر للعبادة والتقى، تعلو به الأرواح أكرم مرتقى، ومساجد بالذكر يعبق جوها، والكل في بركاتها قد حلق. رمضان شهر للعبادة. Maasha Allah. Hiikkaa bareedaadha. Dhaggeeffattoota keenya akkasuma daawwattoota keenya, egaa akkuma obboleeyyiin keenya ustaazin keenya lamaan dubbatanitti, sooma jechuun hiikkaan isiidhaa afaan biraatiin isa hoggaa himan tarku mahbuubaati nafsi wa malazzaatihi iisaaran limahabbatillaahi wa mardaatihi jedhan. Sooma jechuun hiikkaan isiidhaa feffeetee lubbuun namaa feffeetuu fi mimmi'eeffannaa waan lubbuun namaa mimmi'eeffattu dhiisanii jaalala Rabbiitii fi waan Rabbiin jaalatuu fi waan Rabbi jaalachiisu filachuudha jedhan sooma jechuun. Kana hoggaa jennu akkuma Ustaaz Mahamad kaasanitti waan mul'atu dhiisuu, takka nyaataa dhugaatii dhiisuus ta'e, sanirraa if qabuus ta'e, ija fi hamtuurraa, gurra fi hamtuurraa, waan hamaarraa, akkasuma ammas miila fiitiin gara hamaa deemuurraa, harka fiitiin waan hin taane, waan haraam, waan dhoorgaadhaa qabachuurraa if qabuutu sooma jedhamaa jechuudha. Kana egaa mee babal'ifnee insha Allah itti waliin deemna. Ustaaz, mee waa'ee soomanaa keessa soomanni if qabuudha jettan. If qabu yoggaa jettan amma fakkeenyaaf nyaataa dhugaatiirraa if qabuudha. Akka waliigalaatti yogguu lakkoofne waa meeqarraa if qabuudha? Lakkoo isaan yogguu laallu sooma jechuun nyaata dubbattan, dhugaatii dubbattan, walqunnamtii dhiiraa fi dubartiitis dubbattan. Kanaan alatti wanni biraa mee wanni irraa if qaban maal fa'aadha? Akkanatti sooma yoo jennu haqiiqaatti waan sooma kana wanti irraa of eeggatanu, wanti irraa of qabatannu gara lamaa ilaala. Tokko waan zaahiraati. Waan zaahiraa yoo fakkeenyaaf zaahira sana yoo amma kaatee hojjette soomni kee cabeeraatiin jedhamuu danda'u amma. Fakkeenyaaf of qabuu jenne, nyaata irraa of qabuu jenne. Namni tokko osoo beekaa, osoo hin irraanfatin yoo amma ka'e nyaate soomni isaa kun maal ta'eera? Cabeeraa jedhama. Waan sooma isaa kana zaahiraan irraa cabsu irraa of eeguudha tokko inni sula jenna. Zaahiraan kan irraa cabsu jira. Nyaatni, dhugaatiin, walqunnamtii saalaa warra ofiitii gochuun kun zaahiraan cabsa. Kun zaahira kan inni irraa of eegee of qabu qabu. Kan biraa kan nu arra dandeenye ati soomni kee kun sirraa cabeera deebiti kan nu jechuu hin dandeenye. Kan bor immoo soomicha irraa kan ajirii hin arganne akkuma nabiyyiin keenya salaam jedhan man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaabahu jedhan. Namni tokko yoo haasaa sobaa hin dhiifne, waan sobaatiin hojjechuu yoo hin dhiifne, hammii hin dhiifne, hizdii, kibriyaa, waan adda addaa kana waan shari'aan haraama godhe yoo hin dhiifne, Rabbi waa tokko hajaa hin qabu jedhan. Namichi kun nyaataaf dhugaatii dhiisurraa Rabbi waa tokko irraa hajaa hin qabu jedhan. Kana jechuun maal inni? Arra namni tokko yoo nyaate yoo dhuge soomi deebisi jedhamaan. Yoo ka'e sobe hoo? Soomaa yoo sobe. Namni tokko hukumii shari'aati soomni kee cabeera jedha kafali jedhamaam. Hin kafalamu, cabeera kafali hin jedhamu nama. Garuu bor guyyaa qiyaamaatti namichi kun maal argataa hin jiru? Mindaa argataa hin jiru jechuudha. Kanaaf waan zaahiraa irraa fagaannu jira, waan baaxinaan keessaan irraa fagaannu jira. Waan zaahiraan cabsu jira, waan ma'anaadhaan cabsu jira. Kanaaf waan sooma keenya zaahiraan itti nurraa cabsu, ma'anaadhaanis immoo waan sooma keenya nurraa hir'isu yookaan nurraa balleessu hundarraa, kijiba haasa'uu irraa, kijiba hojjechuu irraa, nama komii irraa, nama arrabsuu irraa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi ya Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, harkaan namatti bu'uu irraa, arrabaan namatti bu'uu irraa, walumaa galatti waan shari'aan dhowwe irraa eegamuu. Maaliif jennaan, amma nyaataaf dhugaatii jechuun waan yeroo kaan eeyyamame miti. Ramadaanaan dura nyaataaf dhugaatii dhiisaa jira waan eeyyamame. Erga waan eeyyamame kana nyaachuu dhiifne Ramadaana keessa ajaja Rabbiitiif, waan sila immoo haraama ta'e immoo maaliif hojjenne jechuudha fuuldura kee. Hin gaafachiisu. Inni sila nyaanni dhugaatiin jimaa'in eeyyamamaadha warraa wajjin sila. Ramadaana gidee galle immoo kun hin dhoorme. Erga kun nu argame, inni sobni, inni hattuun hatuun, inni arrabaan waan hin taane dubbachuun, inni nama komachuun arabaa bin awlaa irra dhowwamaadha jechuudha. Kanaaf waanuma shari'aan inkaara goote hundarraa of qabanii sooma qulqulluu, sooma taqwaatti nama geessu soomuutiyyi akkasitti soomuun ilaalame jechuudha. Kan hundarraa of qabuudha. Waa hunda immoo lakkoofne amma fixuu waan hin dandeenyeef, walumaa galatti waan sooma keenya cabsu yookaan waan sooma keenya hir'isu, waan mindaa sooma keenya nu jalaa xiqqeessu irraa hunda fagaachuu nu barbaachisa jechuudha. Akkana jechuun Ustaaz Haydar, jechi isaan jahan soomana, wanni soomana keessatti irraa if qaban kun waayyoonii fi isa inni sun namarraa argame soomanni namarraa furamu, nama duraa baduu fi waan sawaabni isaa namarraa irratuu fi waan guyyuma qiyaamaa yoggaa galata argatan san galata soomanaa nama dhabsiisuu jira jechuu keessani. Obboleeyyan keenya, akkana jechuun wanni obboleeyyan keenya irraa dubbataa jiran wanni akka nama arrabsuu, tan akka nama kijibuu, nama walitti diruu, nama hamatuu, nama abaaruu, qishnaa nama godhuu, akkasuma ammas jechaan nama diddiruu, nama wawwaraanuu, wanni silaa sila soomanaan dura dhoorgaa ta'e hundi yeroo soomanaa irra dhoorgaadha jechuudha. Akkasuma khayriinis ammas wanni yeroo duraanii sawaaba qabu hundi yeroo soomanaa khayriin silaa irra caala jechuudha. Irra dachaa ta'a jechuudha. Sagantaan teenya wanni irra jirtu gaa sooma jechuun if qabu jechuun, namni yeroo if qabu yaada isaa yaada hamaa irraa if qabu, boona irraa, nama hassaduu irraa, miqqeenyummaa irraa, hamtuu nama yaaduu irraa, nama tuffatuu irraa, akkasumatti immas arraata fi jecha hamaa namaan jechuu irraa, nama hamatuu irraa, nama walitti diruu irraa, qaama ifii nama zallamuu irraa, nama miidhuu irraa, haqa namaa fudhachuu irraa, garaa ifii nyaata nyaachuu fi haraam nyaachuu fi haraam yaaduu fi waa hundarraa if qabuu hoggaa tahu, sooma jechuun soomanni haqiiqaa haqiiqa soomana jechuun, dhugaan soomana jechuun namni nama qaama isaa, yaada isaa, akkasuma arraata isaa, ija isaa, gurra isaa waan Rabbiin hin jaalanne irraa qabeetu dhugaan soomane jedhama. Kanaafuu gaa ustaazni keenya Ustaaz Heydar kana dubbatanii, mee Ustaaz Mahammad, isinoo kanarratti dabalata maal qabdan? Akkuma obboleeyyan kiyya dubbatan, sooma jirra. Soomanni ammaas akkuma jedhamutti hiikkaa biraatti imsaakun maqsuusun fi zamanin maqsuusin bisharaa'ixa maqsuusaa jenna. Soomana jechuun if qabuu beekamtuu taate, yeroo beekamtuu keessatti ulaagaa beekamaa ta'een if qabuu jechuudha. Akkuma ammaas jedhametti soomanni boonarraa soomanuu, if ajaa'ibuurraa soomanuu, histiirraa soomanuu, hamilee fokkottuurraa soomanuu, akkasuma ammallee badaa'aa waan fokkottuu afaaniin dubbachuurraa soomanuu, nama arrabsuurraayis soomanuu, kijiba walirra kaayuurraayis soomanuu, akkasuma ammallee abaarsarraayis soomanuu, hanjamaarraa illee soomanuu, kun hundinuummaa waliigalatti soomana jedhama jechuudha. Kanaaf amma hawaasa keenya keessatti hoggaa dhalaallee bikka namni hedduu haraaruufatti, yeroo sila araada qaban yookaan haraaraa qaban san keessatti ijoollee isaanii arrabsa, maatii isaanii arrabsa, Jecha bareedaa afaaniin hin dubbatu. Aslitti silaa beekamaan maali? Soomanni akkuma jennetti waan kana hundarraa soomanu. Namni tokko hoggaa soomanu arrabni isaa soomanuu qaba akka jennetti. Namaan arrabsuu hin qabu. Ilmaan isaa yookaan hawaasa isaa yookaan ollaa isaa yookaan saahiba isaa waan fokkottuudhaan dubbachuu hin qabu. Kanaafuu soomana jechuun waliigalatti inni waan guddoodha. Leenjii guddaadha if keessaa qaba inshaallah. Itti yaana kana jennaaninan obboleeyyan kiyyarratti idaadhu. Maasha Allah, yaada bareedaadha. Daawwattoota keenya egaa akkuma dhagayaa jirtanitti wanni ustaazni keenya, ustaazan keenya lamaan yookaan daa'iiwwan keenya lamaan kennaa jiran, sooma jechuun arrabaas qabuudha, gurra fiitis qabuudha, ija fiillee qabuudha, qaama ifiillee qabuudha, fedhii fiillee qabuudha. Akkuma nabiin keenya alayhi salaatu Alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa